Attam bultan daawwattoonni hordoftoonni TV Mo'aa kuni sagantaa eebba ganamaa yeroo hundumaa ganama walii wajjiniin taanee Waaqayyoo keenya galateeffannu, Waaqayyoo keenya kadhannu, sagalee isaa ergaa inni nuuf qabu walii wajjiniin dhageenyee baanudha. Egaa arras Waaqayyoo guyyaa haaraa nuuf kenne. Maqaan isaa ulfaatu halkaniidhaa nagaatti nu eegee guyyaa haaraa kana immoo bara keenya irratti nuuf dabaleera. Maal jedha laata har'a Waaqayyoo ganama kana immoo siin anaan namoota YouTube'dhaan haa ta'u, Facebook'dhaan haa ta'u, TikTok'dhaan haa ta'u, karaa saatalaayitiin dhaggeeffachaa jirtan kanaan maal jedha Waaqayyo? Ergaa Waaqayyo irra nuuf qabu immoo walii wajjin hirmaannaa. Sagalee Waaqayyo irraa isinii wajjiniin hirmaadhu. Hojii ergamootaa boqonnaa 12 irra jiru lakkoofsa 1 kaasee isa jiruun dubbisa. Mee yeroon dubbisu seeraan hacaqasnu humna kadhataa waan jedhu irrattan gabaabsee dubbadha. Bara sanaa Herodos mootichi namoota bu'aa waldaa kiristaanaa turan tokko miidhuudhaaf ciqilee irra dhaabbate. Yaaqoob obboleessa Yohaannisiin billaadhaan morma isaa kuchisiise. Kun warra Yihuudootaa akka garaa ciibsee yommuu arge itti dabalee Phexrosiin immoo qabsiise. Yeroon isaas yeroo namoonni ayyaana maxinoo itti ayyaaneffatan ture. Herodos yommus Phexrosiin qabsiisee mana hidhaatti galchisiise. Darabee isaa akka eeganiif loltoota kutata 4 hirmaman. Tokkoon isaanii nama 4 qaban kennee ayyaana Faasikaa booddee garuu saba duratti akka inni qoramuuf isa dhiyeessuuf barbaade. Yeroo Phexros mana hidhaa keessatti eegamaa turetti waldaan kiristaanaa immoo ituu gargariin kutiin Waaqayyoon kadhatti turte. Kadhannaa kana booddee immoo maaltu ta'e? Hin ilaalla. Edumtii guyyaatti Herodos Phexrosiin akka qoramuuf dhiyeessuuf jedhe sanatti Phexros funcaa lamaan hidhamee loltoota 2 gidduu hirrafa ture. Eegdonni immoo balbala manichaa hidhaa dura dhaabbatanii in eegu turan. Kunoo ergamaan gooftichaa Phexros bukkee dhaabatee golli manichiidhaan inni keessa tures ifa waaqarraatiin hin guute. Ergamaan sun cinaacha Phexrosin rurrukutee dammaqsee dafii ka'i ittiin jedhe. Achumaan funcaan inni ittiin hidhame harka isaatti bu'ee ergamichi immoo hidhadhu kophee kee kaa'adhu jedhe. Phexros ka'ee hidhatee kophee isaa kaa'atee ergamichi ammas wayyaa kee uffadhu ana duukaa bu'i ittiin jedhe. Phexros namichi mana hidhaa keessaa ba'ee ergamichi duukaa bu'ee gara ergamaan gooftaan kun hojjetu kana dhugaatti hin fakkaanne. Inni immoo mul'ata waan erguse. Ergamichi wajjin eegduu warra duraa warra lammaffaa biras darbanii balbalicha sibiilaa isa mandaritti baasu bira ga'anii balbala ituu namni ittiin bu'in isaaniif baname. Isaanis gadi ba'anii adeeman. Ergamichis achumaan Phexros biraa sokke. Phexros yommus of baree gooftichi ergamaa isaa ergee harka Herodosiif harka Yihuudoota warra hamaa isa irratti yaadanii hundumaa akka inni oolche amma dhugumaa hubadheeraa jedhe. Dinqiidha hojii Waaqayyo. Waaqayyo Abbaa, Waaqayyo Ilmaa, Waaqayyo Hafuura Qulqulluu ganama gaarii kanaaf galanni siif haa ta'u. Nu bushatte halkaniidhaa yaa Waaqayyo ganama gaarii kana nuu laatte. Ituu nuun hin bahin dura moo nutti dubbadhu yaada kee nu mul'isi. Anis kan keen dubbadhaa Hafuura Qulqulluu na gargaari. Maqaa gooftaa keenya Yesuusiin ameen. Wanti iddoo kana irratti ta'ee waan ajaa'ibaati. Nama mootii Herodos jedhamutu ture. Mootiin Herodos jedhamu kuni mootii hamaadha. Namoota bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an irratti ciqilee kaa'ata. Eenyuunan jedhe namoota bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an. Waldaadhaaf warra bu'aa buusan, waldaadhaaf warra waa godhan, waldaa warra gargaaran, waldaa keessatti ayyaana Waaqayyo isaaniif kenneen warra tajaajilan, warra dhaloota irratti hojjetan irratti hojjeta. Waaqayyo hafuura akkasii haa ifatu. Warra dhalootaaf eebba ta'an, warra dhalootaaf nyaata ta'an, warra dhalootaaf bu'aa ta'an, warra dhalootaaf ergaa jireenyaa qabatanii adeeman irratti hojjeta namichi kun. Warra akkasiirra ciqilee kaa'atee jedha. Yaaqoobiin hin qabsiise obboleessa Yohaannisiin billaadhaan morma irraa kuchisiise. Kafuu soora'u nama hamaadha. Yaaqoob nama hojii wangeelaa hojjetudha. Nama akkasiitu morma irraa kuchisiise. Gartee qaba, garsuu qaba.
dudduubaan godhi jedhi kan ittiin jedhan maabara wayii jira. Namoota waaqayyoo irratti, namoota dibataa irratti, namoota waamaman irratti, namoota hojii wangeelaa hojjetan irratti, namoota dhaloota borii qopheessan irratti nama kakaasutu dudduuba isaa jiru. Ilaa akkas jedha lakkoofsi ta'u. Kun warra Yihuudoota akka garaa ciisee yommuu arge itti dabalee Phexrosin qabsiisee yeroo namoonni ayyaana maxinootti ayyaaneffatan turedha. Akka inni Yaaqoob obboleessa Yohaannisiin morma irraa kuchisiisee warri Yihuudoota garseesa jallinaan hammeenyaan jibbaan inaaffaa hamaadhaan guutamanii warri bu'a waldaa kiristaanaa irratti ka'an kuni dassaalaachoo itti tole. Namni waaqayyo yeroo mormi irraa citu, namni wangeelaa yeroo mormi irraa citu, namni hafuuraa yeroo mormi irraa citu, namni bu'aa dhalootaa ta'u yeroo mormi kun nama gammachiisu jiraana sila itti tole. Yeroo kana maal godhanii ammas dabalee Phexrosin mana hidhaatti galchisiise. Hin gammadani gaa yeroon isaa immoo yerootti ayyaana maxinoo ayyaaneffatan ture. Herodos yommus Phexrosin qabsiisee mana hidhaatti galchisiisee darabee isaa akka eeganiif loltoota kutata 4 hirmaannaa tokkoon isaanii akka isaan eeganiif maal godhaa ayyaana kana booddee Phexrosin qabnee qorannaa saba duratti dhiyeessinaa jedhanii mana hidhaatti gashan. Yeroo kana gaa humna kadhataa irratti dubbachuu barbaada. Yeroo kana waldaan kiristaanaa maal gooti turte? Yeroo Phexros mana hidhaatti eegamaa turetti waldaan kiristaanaa immoo ituu gargar hin kutiin waaqayyoon kadhatti. Hojiin waldaa inni guddaan kadhannaa. Meeshaan waraanaa kan waldaa inni guddaan kadhannaadha. Namoota waldaa kiristaanaa geggeessan yeroo qilleensi ka'u, yeroo bubbeen ka'u, keessumaa warra dhugaadhaan hojjetan irratti yeroo ari'atamni ka'u, yeroo maqaballeessiin ka'u, giruppiin ijaaramee dhabamsiisuudhaaf, balleessuudhaaf warra bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an irratti yeroo gamaa gamanaan qilleensi dhufu wanti nuun gochuu qabnu waldaa na dhagaa luba keessaniyan. Hojjetaa keessaniyan waaqayyo ergaa kana naa kenne iddoo kana jira. Yeroo akkasii maal gochuu qabna nuun? Kadhachuu. Hojiin waldaan inni guddaan kadhachuudha. Waldaan ittuu gargar hin kutin na dhagaa ergaa waaqayyoon isinitti himaa ganama kana. Namoonni karaa yuutuubii biyya keessas biyya ambaas jiraattan dhaggeeffachaa jirtan, baadiyyaas magaalaas jirtan, beekaaf wallaalaa kan jirtan, geggeessitoota waldaas kan ta'an na dhagaa yeroo akkasii waaqayyoon itu gargar hin kutiin kadhachuun gaariidha. Yeroo nuun kadhannu waaqayyo waaqa gidduu galuu danda'udha. Waaqayyo waaqa dinqii gochuu danda'udha. Waaqayyo waaqa yaada hamaa sana galagalchuu danda'udha. Maqaan isaa ulfaatu. Phexros mana hidhaa jira. Akkaataa isaan itti hidhan iyyuu adda. Kutata 4 ta'anii eegu. Harkaan miilli isaa funcaadhaan hidhameera. Yeroo waldaan kiristaanaa kadhattu gaa waaqayyo maal godhe borimtii isaa yeroo isaan isa dhiyeessuuf jedhanitti halkan kana waaqayyo ergamaa erge. Ergaan sii qaba. Namni yoo dhibeyyuu waaqayyo ergamaa qaba. Warra kadhataniif yooma namni dhibeyyuu waaqayyo ergamaa qaba. Mana hidhaa sana keessaa dhaqanii baasuu hin danda'an warri kaan. Waaqayyo garuu ergamaa isaa ergee lafa Phexros ciisee jirudha. Ergamaan yeroo inni dhaqee ol galu manichi ifaan guuteedha. Humna kadhannaa. Ifaan guutee ergamaan Phexrosin akkas jedhe, ka'e kophee kee kaadhu, wayyaa kee uffadhu. Ittiin jedheen Phexrosis achii ka'ee kophee isaan kaa'ate, wayyaa isaan uffate. Ergamichi dura bu'ee yeroo inni deemu balballi sibiilaan cufamee jiru sinii ofiin beekee isaanii banamedha. የጸሎት ኃይል kadhannaan balbala cufameyyuu hin bana. Kadhannaan waan namni gochuu hin dandeenye godha. Erga gadi baasee booddee kun hundumtuu yommuu ta'u Phexros
innuu namanneem waan abjootaa jirutti fakkaate. Waan abjootaa jiru se'e. Garuu wantichi waanuma dhugaatu hojjetamaa jira. Humna kadhannaa. Waldaa kadhadhu. Waaqayyo qilleensa kana gab godha. Bubbee kana gab godha. Raafama kana gab godha. Warra bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an miidhuudhaaf isa ba'e kana Waaqayyo yooma namni dhibe Waaqayyo ergamaatti erga. Hamoota kanatti, jalloota kanatti, warra ijaaraman kanatti, warra waldaa balleessuuf ka'an kanatti, warra namoota bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an miidhuudhaaf ka'an kanatti, waa milkaa'ee fi ammas warra itti dabalachuu adeemaa jiran kanatti yoo namni dhibe ergamaa isaa erga Waaqayyo. Maqaan isaa ulfaatu. Phexros yommuu gadi erga ba'e booddee akka Waaqayyo ergamaa ergee mana hidhaa sana keessaa baasisee bare. Achii ba'ee moo iddoo biraan dhanninnis kallattiidhaan gara warra isaaf kadhatanii dhaqe. Humna kadhannaa. Yeroo dhaqee balbala rukutu Roodaa kan jedhamtu gadi baatee yeroo dhaggeeffattu sagaleen kan Phexros mana keessaa kadhachaa jiru. Balbala banuu fi dhiifteetu gadi baatee Phexrostu dhufe mette. Kadhannaan humna qaba. Isa hidhame hiisisa. Gufuu buqqisa. Danqaraa caccabsa. Maqaan isaa ulfaatu. Danqaa kaasa. Akkatti darbitee hojii wangeelaan hojjenneef kadhannaan si duraa waan xaraquu qaba. Phexros yeroo jettu jarra dhattee yeroo isheen itti himtu amanuu dadhaban. Kadhachaa jiru garuu amanuu dadhaban. Maaliif wanticha cimaadha? Innaan dabalee yeroo inni rukute yeroo irraa banii Phexros hin na'ani yeroo inni galu. Wanta ta'e hundumaa ergatti mee booddee obboloota koo Yaaqoobaatti maa jedhee ofii isaatii tajaajila isaatti kenne. Akkasitti warra isa miidhuu barbaadan jalaa Waaqayyo ergamaa isaa ergee baase. Warra kadhataniif Waaqayyo ergamaan erga. Si baasa Waaqayyo harka hamoota kana jalaa. Si baasa Waaqayyo harka warra si miidhuu wallee baraadan kana jalaa. Si baasa Waaqayyo harka warra kaaniin ajjeesanii sittis amuummachaa jiran kanaa si baasa Waaqayyo. Kadhadhu. Waldaa ergaa Waaqayyo ituun kadhadhu naaf kenne isa kana Waaqayyoon haa kadhannu. Oduu miti. Haasaa miti. Waca miti. Yeroo waldaa irratti gurmaa'anii kurfa'anii wal ijaaranii ka'anii bartoonni warri duraa waldaan kiristaanaa isheen jalqabaa ituu gargarin kutiin Waaqayyoon kadhatti turte. Waaqayyo immoo dubbicha gab godhe caaljechisiise. Kadhannaan humna qaba. Jabaadhaa. Kadhadhaa. Waaqayyo waan hojjetu qaba. Waaqayyo turtee Waaqayyo jirtu. Waaqayyo darbitee bara baraan jiraattu. Elaanis sagalee kee irra dhaabadheen si kadhadha. Ganama kana sin kadhadha gooftaa. Bubbeen qilleensi waldaa kiristaanaa irratti ka'ee jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin sagalee kana dudduuba gab kan jedhe haa ta'u. Elaa harka warra bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an irratti ol ka'ee jiru kana yaa Waaqayyooti gad deebisi. Harka hamaa mana kee diiguu kan barbaadu kiristaanota facaasuu kan barbaadu warra bu'aa waldaa kiristaanaa ta'an hamaaf dabarsee kan laatu akkasitti milkaa'eera jedhee ammas hojii isaa itti fufuu kan barbaadu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan jedhaa gab haa jedhu. Gab haa jedhu. Gab haa jedhu. Kiristaanotaaf immoo Waaqayyo amantootaaf humni kadhannaa haa dabalamu. Yaa Waaqayyo kan inni immoo jilbaani kan inni immoo kadhannaani maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri kadhataa olii kiristaanota irratti kan dhangala'e haa ta'u. Waldaan kiristaanaatu gargarin kutii Waaqayyoon kadhatte jedhamee caafamee jira. Hafuura kadhannaa nurratti dhangalaase. Ilaa mana na dhaggeeffachaa jiru kanaaf obboleessa obboleettii na dhaggeeffachaa ana wajjin taatee kadhachaa jirtu kanaaf sin kadhadha. Wanti karaa garagaraa irratti ka'e raasaa jiru maqaa Yesuusiin yeroo kanaa kaasee gaba jedhu. Sodaachisa du'aa doorsisa du'aa ati irraa deebisi. Yaa gooftaa yeroo kana namoota hojiidhaaf haa ta'u waa garagaraaf mana isaaniiti ba'anii adeemuuf jedhan imala adeemuuf jedhan maqaa Yesuus Kiristoosiin harki kee guyyaa kana wajjiniin haa ta'u. Yaa Waaqayyo nagaa guutuudhaan ati isaan geggeessi. Gooftaa sagalee kee yeroo hundumaa karaa kana waan nutti dubbattuuf maqaan kee haa eebbifamu. Warra kan keetiif hin falmita. Warra kan keetiif hin dubbatta. Warra kan keetiif hin dhaabatta. Warra kan keetiif yooma namni dhibeyyuu yaa Waaqayyo ergamaa qabdaa galanni siif haa ta'u. Ilaa nama naman dhabe jedhee iyyu kanaafan si kadhadha ammas
yoo manni nama dhabeellee ergamaan dhimma isaa raawwatu akka Phexros nama kanaaf ariifatee haa ga'u. Warra hidhaa keessa jiran yaadadhu, warra rakkina keessa jiran yaadadhu, warra dhibee keessa jiran yaadadhu. Yaa Waaqayyo biyya keenyaaf ati nagaa kenni, harki kee biyya keenya wajjiniin haa ta'u. Waan nutti dubbatteef yeroo hundumaa waan nutti dubbattuuf, waan nu kadhatteef yeroo hundumaa waan nu kadhatamtuuf maqaan kee haa ulfaatu. Nagaatti baanee gallee galgalamoo galataan manatti akka deebinee si galateeffannuuf nu gargaari. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Kadhannaan humna guddaa qaba. Humna kadhataatti amannee yeroo hundumaa haa kadhannu. Yeroo kadhannu wanta nuun hin yaadne, wanta nuun hin eegne Waaqayyo hojjechuu danda'a. Waldaa kadhadhaa. Garaa keessaniif harka keessan gara Waaqayyo isa eebbisutti ol fudhadhaa. Eebba fudhadhaatii ba'a ganama kana. Waaqayyo sinaa eebbisuu, sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif ibsuu, sinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti adeebisu, nagaas arraaboor guutummaatti siniif laatu. Maqaa Waaqayyo kan Abbaatti, kan Ilma isaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon. Ameen. Humna kadhataa. As keessa walii wajjiniin taanee hojii Waaqayyo hojjechaa kan jiru obboleessa keenya Abdii Shibbiruu Waaqayyo si haa eebbisu jechuun jaalladhaa. Waaqayyo guyyaa nagaa nuuf haa godhu. Ulfaadhaa.